sanqalloo jedhan jechuudha magaalaa Direedawaa keessatti. Ammoo waa dardarummaan dardarriin ani faan keessa jiru baatii jahaffaa 1762tti jalqabame jechuudha sosooni jalqabame achirraan gaa kaanee gabii Sumaalee dhayne 1269tti baatii 12ffaa isii 1269tti adda bilisummaa Oromoo jecha lafa keenya akkati gaa baatii Abriilisii takkaa 74 taasii dura gubbaa qorichaa konyaa Habiroo baadaa gubbaa qorichaa naannoo Hardiim Araddaa Cobii bakka jaanitti nama gaa Mulugeetaa jedhachitti waaqa deebisanii mishingaasaa kan inni silaa uummata irraa walitti guurratee fe'achuuf deemu hanqisanii akka namni guurratu godhan jechuudha. Samboodaan baatii Septeembar 5/74 lola guddaatu haroo Raabaadorii xirroo bakka jamba haroo Raabaadoriitti lolli bu'ee nama 220 ol Amaara irraa ajjeesanii hogguus gaa mi'a alaa fidatan qaban elmu faatu mi'a duraan gargaarsa harkanne kana naqee nuti warri dura bayanii hidhamnee isaan nu booda bahaniiti 73 biyya seenanii 74 dhukkaasa akkuma reefu jeetti banan jechuudha. Lolli guddaan kun 70 baatii Septeembar 5/74tti bakka haroo Raabaadorii xirroo haroo Raabaadorii bakka jaanitti bu'ee lola ajaa'ibaati. Lola gideeta sosohaa ture biyya Itoophiyaa keessatti lolli sun ammoo Oromoonii gartee lubbuu ol fuudhee Amaara guursee jechuudha. Maali Oromoo jechuun kun akka wanni itti akka gartee waan musiibaatti itti lakkaa'u waan samii nama waan akka bakkaatti Amaarri lakkaa'u jechuudha jecha Oromoo kana dhaga'uun guyyaa isaa warri sii beeku ni hedduu baaragan jechuudha. Warri beekne barachuu fedha jechuudha. Kaan ka beeku ni baarage dachiin tun hundinuu Oromoo jechuun tun ammallee hafuuratti kutte jechuudha. Saba sanitti Haile Sillaasee darbinee dafnee waan takka jijjiirama tokko finnee dubbii tana haqan qaallu yaada juun dubbii san duuba wattaaddarrii ilmaan naftanyaa sun duuba hiree sanitti ayeeffatanii qaabsoo san saaman jechuudha. Haala kanatti gaa qaabsoon Oromoo takkaan dhaabbanne ilaa ammatti deemaa jirti itti fufaati jirti jechuudha. Kana duuba gaa meesa gaa ilmaan naftanyaa kun walqixxummaa umma ilma namaatti ni amananii. Aboo anwaa nagara khijaan hin amanu jarru kun akkaataan itti guddifamee guddisaan isaanii hanqarroo iftuulummaa fi nu malee namni jiru namni hundi waan beeku yaada jiruudhaani biyya kana ammaa biyya Oromoo fa'a akka dhaalaatti lakkaawatan nu abbootiin nu dhaame abbootiin marre irra lolle waan kana oofan jechuudha. Waan kana ta'eef jarri kun abadan walqixxummatti namana dimokiraasii waan jedhan kana namaan soban haada namaan hidhani malee abadan itti namanan jechuudha. Amman agarre dhengatte guyyaa wayyaanen biyya seente maal jedhan aboo dimokiraasiin dhufteetii jeen namni gaara jiru hundi nutti gale jechuudha. Qawwee dhiistee galee akkasii sobanii osoo baatii jaangayini huccuusii talagartee dhugaa asan baafte uffatte jechuudha. Nam bifne nama meeqaatam qabeenya nama hambifne akkasii gaa namni kun ammaal namni waa xiqqoon namni guduun gidee hunda girgireessuudhaan jirata nama ajjeesuun akka malatti ajjeesuudhaan jiraata umrii isaa dheereeffata malee ni beeka akka goota gadhiisee deemu biyya sana ni beeka jechuudha. Yoo warri silaa qaabsoon itti haqaa habilisummaa barbaadu qabu callise ni qooqatiinni jechuudha. Ni farancala wasanaa bahe qooqee wasanaa bahe yoo abbaan haqaa yoo callise ni qooqa jechuudha. Yoo abbaan lafaa haqaa lafaa ka'e inni duuba qooqa san dhiiseeti baqata jechuudha. Duuba sanuuti immoo mee qawwee miti callee yoo jennee ni yaafna jechuudha bineensa kana. Callee yoo jennee ni yaafna orma kana. Hoo callifnee namni tokkollee akka waan gurgurre torbaan tokkoon nu gaya jechuudha. Hun gurgurin irraan bitin torbaan tokko gayaaf uummata kana biyya keenya keessa mee qawwee waa dhiifnu qawween silaa haqaa waa naqaati qawween malee uummanni kun lafa ta'e gadhiisanii deemuu hin dandeenye jechuudha atummatumaan hin dandeenye. Mee isaan kun walqixxummaa ni amani dimokiraasii baantantanatti ni amani hin amanan inumaan taatuufu isaan dimokiraasiin waan haqaati waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha sun isaanitti nahasa jechu isaaniif nahasa waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan naftanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiif biyya dimokiraatiin jiru biyya namni walqixaa amata fedhee haa jiraatu. Hoggoo Itoophiyaa agatee waan san haasee jedhu wanni san daandurree santu keessa jira daandurree jarmii yertee hanqarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechuudha doktorri fayyisuus hin jiru barnoonni fayyisuus hin jiru jechuudha orma kana. Akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu gatii feete haa fudhattu Oromumaan Itoophiyaa tiifatan jechuudha ilaa irratti. Somba dhaban
أني لما سبحان ما سوسوهاجن نماني افتيسا نماني أم برو ذا ما خبيرات وما رللي برو ذو قبّا يجتو خبيرة الروان بيغيث الديموي لا جيسن خبيرة لا درو لا فقاية يجتو نوتي يسر راجل لا دو بكتنا الرا هاي تقوق أبن ولدي خنوجن قابلتك قبيلتك أو بينو خنيا نبغى نقوين قب نبغى كم تان هاتون فنو لقى خنا خيست يوتلفتشو ولا لو هابتا نورينك أمنا ولبوني ورين هابتا أو كل لم نقول قراران تنقول تمجد الدنيا خير ريجا لما ولدت بافني نمت نمون هوريو أمنا هوري خنيا هابتا قافتنا كسين جيني يجو يو هوري دبنا يسر راي كنو جيجو أما كا يو نوتي هران تنلا دوبا أورمان وقافر كني نمت قافا إلا سلام زين بيني كني نمت وقوسا دي كني نمو ديم جم وقولا ما كني نمت يجو تبوا ثان هدو لتوني قافا إلا سلام زين بيني كني نمت ويا منجستون بقتتني كني نمت أرنا هدفا يجو نمني وقوسا دي كني نم وقولا ما كني نمو جم ما يمازن وقولا ما نمني بودا بولا تكاكيزت قاوة تكاكيزت كني نمو جن دوبا كاسي جالن تيجا بيلسومان فايق قلبي نور يجو نم بيلسومان قبل يفدرون أرك يادون دندو يا علي درا فجأة سنجتشو نم نقرته نم بيلسومان دران قبادي يقول أبيرت نبي خجتشو مي آي سي بي خجتشو بيلسومان غافك أبنو في غافن قبل والدرا قبل حلال غافك أبنو سن لولو دندينيا يادك أبنا هيرا أجايبا خنون دهو بيلسومان رتي وان كان والد مريدان طرفا نجتشو أرمي نم تقوى ولك كما هو أولو دندو يجتشو تمانا يجتشو سن يجتش إفقروا والقروا سنترى بك هند جارتشو بيجي جيران كيدا نمنو ولد فيه بك قلقلو ولد فيه مري ولد برز بك إلمان سهري توابر سيسان ونكسي جارمو قبضي يجتشو يوقع خانون فايدان يمجرتو يجتشو ما الولو دندين يجتشو akkasitti gaa qaabsoon tuni hafuura jechuudha qinsa namaa kenniti qalbii nama jabeessiti jaalala nama fiddi namni hojii qaabsoo godhe obboleessara walitti dhiyaata jechuudha ka sharrii bare ka dur sharrii yaadullee sharrii dhiiseeti lashoo markata jechuudha qalbii isaa keessatti lashoo markata jechuudha qaabsoon dhiiga warra biyya jaalatuuni bilisummaan qaabsoo warra biyya jaalatuuni biqilti abbaan fedha kabiraa biqilchuun danda'u ka biyya jaalatu ka ifin goggoone gartee ka dhugaadhaan if kennuu saniini biqilti jechuudha guddatti namni bilisummaa hin qabne sareedha jechuudha sareellee saree fayyaa hin qabne ta namni halaalatti dhagaan dhawu dhagaan firra ari'usan jechuudha biyya isaa keessatti waan saree ta'eef alagaa ta'ee jiraata jechuudha dachii isaa keessatti uummata isaa lafa isaa gubbaa irratti alagaa ta'ee keessummaa akka nama biyya alaatii dhufetti akka fedhan godhan fedhanni hidhan fedhan gadhiisan fedhanni jeesan akka fedhan godhuu danda'an jechuudha haala kanaan hin jiraatan bilisummaa hin qabne haala kanatti jiraata jechuudha osoo inni harkuu qabeenya duraa fuudhan maata akka godhuu hin danda'u qabiyyoo isaatiin osoo harkuu horii isaatii qabeenya isaa hunda zarafanii fudhatan jechuudha wanni takka godhuu hin danda'u jechuudha saamama kana daran amma gadi galotaa jechuudha nam tokko hogguu waan irraa fuudhan du'uu qaba jechuudha hogguu haqa isaas irraa fuudhan jechuudha takkaanitu dhabbiin duuti ajala malee hin taatu qaaxaroo malee hin taatu ati yoo guyyaa san haqa keetirra loltee duutu gaarii uyi namni ilmi keetiis akkasitti qalbii yaada saniin guddata jechuudha hogguu ati qabeenya keetirra duute ilmi keetii wanni guddatuun sani jechuudha yoo ati qalbii cafa garsite yoo ati sodaa garsiifteet akkasumatti guddata jechuudha waan kana ta'eef haqa fiirra du'uun tuni ayaa ummataati ayaa mataasaati ayaa ilmaansaati ayaa oromoo taate oromoon irraa gammadde jechuudha namni kama shukuutiin fajjeessu fajjeetii manama masun maal bani aadami maal bineensa moo namni kamii fajjeessa maana mija dura saa osoo amma dhiyoo tana shukuutiin mataa fedhee jedhu kan viidiyoo tokko maaf dhawu amma ilmaansa akkam ta'an namni laaluun jiru osoo immoo inni guusa nama keessan dhahee ajjeesanii namni na haafi jechuudha أنا لم يكن بقابون جرو إذا فجأة جد لكن مخينا كذا شوفتي فلتها في الجديسة أنجز ما أنا بجسر الدين وقوسا سلا دور دايق قمن لك فدنا أجيه ثاني فدنا بدل يفجيسو أكاسيتي جا دوبا بلسمان نبرباجي بتيجو لولو